sama dua setengah, hah? Egarii footizim sila jabsu sitti mummar baadu maali wauduu kan hadis khabajar sitti mana dhage khabajar yoo dhuguma haadha manaaf iyyataa dhage yoo dhuguma kanaan bultaate mana kanaan deemin santoo baatu moo hagaan deemuun mana kanaa deemnaan asitti sittiin deebi'oon. Sera kon qabu wali laalaanin ani moto de ha reefa kooti gaafa deebtu natti haasoftaani. Dubbino fi nama ashqaabatu akka akkatti Waa tokko ashqaabbataan jiru ashqaabatu jirta maal simiti kan argaa reefu hojii nagaa hojii koluu dure reefu maan dubbatiin soba kana duubini ayyee amma naso be miti diskas deemo deemish amma dhageessitti nimaan naso be miti si so be injira miti deemish naam bulta taana yoo hin bulte deemte ciccaa maqaan mana warra kooti nan deemaani ayyee yoo naan bulte manaan deemtu yoo hommoo abbaa nama biraatiin ka bultu taate immoo deemtu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama kam jirtu keenya ni nagaa kutti nagaa keessaniin jedha. Egaan viidiyoo darbee irratti argitaniitu faadisi asii nan deema maama jedhee seenaanis qoricha seenaa argatteetti faadis wanta ragee argitaniitu saaraan ragee argitaniitu bichaa baay'ee nama gaddisiisaa gidduu kanallee viidiyoo hojjechaa turre xiqqootee faadis hojjetinaan hin jedheetudha. Iddoon dhorkeefitu anis keessatti viidiyoo hojjechaa turre lamman keenya iyyuuti. Gaayaa garummoo viidiyoo hojjenne jechuun jireenya dhaabbachuu miti. Gaawaa meeqa dabarsaa turre waan isin argitan waa meeqa baay'ee turre garuu faadis iddoo dhorkee fi ishannee dhiifnee viidiyoos waraabaan turre. Egaan faadis akkuma argitanii jimaan jalaa gubateera. Jimaan gubachuun isaa baay'ee nama gaddisiisa maaliif qabeenya amma kana baay'ee itti laffatanii namni hojii hojjetu tokko gaafa hojii sana dhabu dhagama akka namatti dhagahamu beektu gaafnis waan akka jedhee isinitti hin barbaadu maaliif baay'een keessanii gaafa waa tokko dhabdanii itti laffatanii itti dhimmeetanii gaafa dhabdanii dhagama akkasitti dhagahamu isinis hin beektu waan ta'eef kan isinitti baay'inaan barbaachisu garuu immoo jira mitiiree dhugaa akkas jalaatuu isaatti baay'ee gaddeera maaliif faadis illee bira turree jajjabeessaa turreera maaliif qabeenyi baay'ee fixeensadha hundumas hin darbas hin badasi ganama jira galgalan badaa kun fixeensaa jechuudha garuu immoo kan hin banne namadha amma namni sun jiraatetti immoo qabeenyi boreen dhufaani maaliif qabeenyaatti jennee bicha faadisii amma asii deemeen argee deemeen ilaalaa uumamanaan jiraatu jechaa tureeti. Ani immoo achi deemuu isaan barbaanne maaliif yoo jettanii biyaansi namni kun mucaan kun namni akkaataa qabeenya namaatu jalaa bade waan ta'eef namni sun dhuguma yoo karaa utuu isin hin beekin bade illee namni sun karaa hin beekne irra bade hin jedhuuni maaliif isinitti fakkaate qabeenya isaadha namni immoo qabeenya miti lubbuu isaa agama akka kennu dabarsee lubbuu isaan kennan dhugaa rabbii boor immoo mucaa kana yoo waatti godhanii bicha karaa taanis ta'e ani deemuu isaa tokkoof tokko hin barbaanne ammayyuu taanaan jechuudha maaliif viidiyoo sana irratti ishi jedheera maaliif yoo jettanii isin keessatti jirti anis mootaanaanii qubaakoo asin taa'uuniin amma mana siintan faana taa'uu jechuun dubbii sobaadha maaliif yoo jettanii ani siintan deengadaa nasumtee naamasiiste kana booda waan siin jedhu waan godhe kam hunda isaayyuu ishiichuu qabda waan siin jedhillee hunda isaa gochuu qabda kanas naan jettee naani ishin jedhee fi faadis immoo deengadaa bakka nan deema ani siin gidduutti gubadhe waama jennaan bakka naaf jedheeni ishin jedhee maaliif wala jajamuu waan isaa warra tolu facaalaa waanta jedhamuufiin kanaaf iyyuu amma immoo faadis lamman keenya walitti nu dhiisesu kan ingitaan faana wal biratti akka taanaani ani dhugaa rabbii amma faadis dhufutti yoo nan deema dindil qaban deemin jedhee nan dhowwaa nan deema yoo jedhe immoo yookiin isa faana nan deema yookiin immoo amma warra kootitti hin galaani maaliif yoo jettanii singitanii dhugaa rabbii gidduu kanallee biyaansi viidiyoo isinii waraabee seetti agarsiisaan turre ta'a garuu baay'ee tokkummaas hin jira san amma sobiyaarra alfii lafitti kolfee miti bakka naas saqaayaa kennaani yoo nama fi lafititti faayisii lafittis fitti jedhee haaseesi booda takka turte isheen na reebdini garagalteena kan kanaa mannaa bakka faadis yoo ta'e fi lafitti kaameraattis yoo ta'e bakka xabadhee makolfee haasoo qofadha wanti narra jiru jechuudha faadis asii deemnaan immoo ciraash bakka saraatanyaa mana godhatteeni manumatti nagashatte jechuu dandeessu kanaafiyyuu ani mana warra kootti galaa yoo galtu naan jedhee dide immoo faadis na fuudhee akka deemu itti himaan jechuudhaani kanaaf faadis dhufaa jira mee nanaaf ibsisu waan jedhamu ilaallaan. Assalamu alaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alifaya. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah jechi barkan tamma. Kan jirta tunda ne bare tejeta. Mali video rabu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amanu ya mamera mi. Ega mo ta kujar kana bote warabu yende sisi. Yiro tokko tokko. Kan amma No yiro tokko tokko bokonna furattani. Yiro tokko tokko baka ichunni warabu no ordu fanne tanye sabab tanyani si yaabcho nani. Kan amma sirriidha. Amma ammas afaan akkootuun beekamniyyuu. Namni maatii ta'uun jechuun dirqamaadhaaf abbaa irraa dhalachuu mitiini. Biyyoota garaagaraas ta'e biyyoo keessa ta'e bicha haatuun beekin maatii waliif ta'anirra yeemira dhugaa akkamitti akka isaan nuyi hordofanii. Wallahi hordoftoonni keenya hundi keessanuu bakka isin jirtanitti gartee wallahi nagaa fi jaalala rabbii isin haala qabdu isin jenna. Akkasuma haati manaa hiyyaas akkasuma isin jettu akkamitti anatti. Anis akkasuma isin jedhaani. Hunda keenyaaf garuu waan hunda isaa kan dursu fayyaadhaaf fayyaa nu fayyada. Rakkoo du'aa goonaan qo'imina. Rakkoo itti jirtullee rakkoo itti na hafuru. Kubbaa ta'e rabbi isin irraa buqqaasu. Amiin. Akkasitti rabbi isin yaada gahu. Amiin. Jaarsaa fi jaartii rabbi walii agalchu. Amiin. Onna maal godhu jettee taaree abiin jedhee fudhadhaa. Masaanuullee rabbi jibbayii du'aa godhu. Masaanuu rabbi walii agalchu. Amiin. Maali sekinee nan du'aa kinee dikko du'aa irra jiru diraala. Na malte ya. Ay qoy nan deema namna jette kana mana yaadu na tsara dhugaa rabbi. Maali yaada maaltu fidee anu ko silana jebisu qabda diimi jabaa. Afaan xumurii fotuun ani soofista. Wanti singalli tokko jira. Atamma nama miti. Qabeenya ni abaduuni. Ati jiraannaan abadu bakka. Asitu fide waan ta'eef qabeenya sana jechuudhaani. Maalifi qabeenyi fideensaa gana akkuma ganama argitanii ganama jira galgalan jiru. Kun immoo harka waaqayyoo waan jiruuf akka rabbi jiraanni borsii fidaani. Kanaaf amma jarri kun qabeenya amma sanaa jalaa bade waan ta'eef dhuguma tolee balleessite siinii jiraani. Namoonni baay'een yookiin guddachuu keetti illee kan hinaafan jiru yookiin immoo bicha namarraa waa tokko hin dhabdaani hin dhabduuni. Kanaafiyyuu qobaatee deemus hin barbaadu. Tokko qobaatee deemuu hin barbaadu. Lammata immoo akka itti deemtus hin barbaadu. Isa sadaffaa immoo aansa ilaalee sitti nuti. Eetiin qabsu silaa kaatee itti kana taate bareeda. Eetiin atillee hedduu galatoon dhugaa akkasichuu fatee hooni akkana jajjabistan argiin sirraa qaba. Kana durlee shamaa jajjabisee sin nagee. Jechuun amma kophaa kee hin deemin jechuun kee dhugaadha. Sigalee kophaa kee hin deemin dhugaadha. Garuu immoo waan hin deemuuf hin qaba sitti mee isin deemin ture siif hin daree. Na wanni asitti waan biraa osoo hin taane qabsoo wanni ati tokko hin jiru. Takka haadhaa fi abbaa kee bartee deema. Namni kun illee nama firaatuun illee ni sigalee irra guddaan isaanii namoota na guddiseera. Wallahi asumaanoo warri tasa yoo viidiyoo kiyya kana laaltan ta'e jechuun ilmaan ijoolleen teenya ijoolleen ganda keenya hundi keessanuu ni beekan eenyu kan ta'e amala kiyyas ni beekan jechuun ni beekan maa eenyu nama akka fakkaatu. Bira dabaree immoo maatii kiyya irratti dhuguma rabbitti hedduu takka maatii kiyya maatii kabajamaa waan ta'eef jechuun namni hundi beeku. Miti bareekkoo fira fakkaatee kan nama ilaalla. Diina koo fagoo alaalatti beektamni baadis. Garuu fira kan siitee immoo kan si miidhuun beektuuni. Diina firaa sirraa qabu rabbi malee bicha namni fira ta'ee si miidhuu danda'aniin. Kanaafiyyuu ani bichaan beekuuni. Nama an qabsu akkasitti akka ati yaaddu ittiin barbaadu laa qabsu maal ni beekaa? Dhuguma akka ati yaaddu akka ati ittiin qabdus ni beeku. Waan fedhillee yoo ta'e namni nama jiraachuu danda'a garuu. Maal taasise? Oma? Kun maal taasise? Kaa gochuu hin qabu maal taasise? Wanis gochuu tokko hin jiru namni waan akkana godhu hin jiru. Agarsiise? Anaa qofaa miti namni hunda rabbata jimaan. Jechuun namni dalagu waa irra nuu badanii qabsu. Kiin booyi maal taate? Kima kana bisiir. Mboorre anu ko namni waa takka hafa hin jiru. Qabsu. As gabbaashee? As gabbaashee. Namni waa takka namni waa nama godhu hin jiru. Na waan fedhillee yoo ta'e namni abbaa biratti hin deema sigalee maatii biratti hin deema qabeenya biratti hin deema waan ta'eef namni waa takka godhu hin jiru. Achi dhaquun kiyyoonni biraachisee immoo isaan jechuun qabeenya nama tokko qofaa miti sigalee qabeenya hawaasa baay'eeti. Qabeenya hawaasa baay'ee kana immoo namni tokko akkuma ta'etti nama gaarii jira nama hamaa keessa jira wal keessa nama namoonni isaanii immoo qaamaan dhaqee gaafa kana jeen amala kiyya xiqqeenya illee na beekan. Jechuun xiqqeenyaan amala kiyya ni beekan. Ani akkuma isaan irratti ergan kana ani gisee achi taa'u nama irratti ergaa hin ture. Dhageessee qabsu. Jimaan kiyyaa yeroo meeqa namarra badaa oolu.
Akkamitti deebitu? Anan turaan yoo guddatte torbaan takka akkana malee waan hedduu turuu miti. Kaga kanaaf ammoo ati illee ammoo walumaa galatti wanni asitti uumamaa baay'ee taati. Wanni itti sodaattu jechuun sodaan ati guddaa irratti qabdu maali? Waan sajjaa taati. Siyyootii bakka du'a sii goone sii kanaan. To'amu naa godhee. Argitee deemtee immoo deemee garuu immoo waan beekuu qabdu bakka ammasteen ammatti deebitee dhuftutti yaadee rasii filasiis itti namadhees immoo hayi qofaa keenyatti waa sofne naa wayya jedheeniin ganamaatii kootiitti hin gala. Qabsoomaa godhamaati biraare. Hayi bakka ammasteen atti deemeenii gaafa as deemtu immoo nan deebi'atti nima wanta jiru. Wayyaa rabbii. Maatii bira maal mu'oota qoy. Hayi hin barbaanne asin ta'u. Jechuun wanni ati fudhattu yookaan immoo rakkoon itti galtuuf maali? Hayi anumatu hin barbaanne malee rakkoon qabuun. Jechuun ammas fakkeenyaaf sababa namni tokko sababa qaba si galee. Sababa qabuun. Nama alree wanni ati amma reemna singita wajji walii galtan singita wajji walii taa'aa jee isin walitti isin gannee amaanaa walitti isin gannee maqaan isin biraa deemtu. Ani kuma lan jedhe ammas tokko ishee intini hin jenne bara agaatti deebitutti maatii koo biran ta'a. Yoo mana fuudhii deemee waan deemne yoo jettu immoo wajjin deemnaani. Jechuun ta'u si bara silaa hojii deemuun salphaadhaan garuu si dhiise si fuudhee qabsee singitan akkamittiin dhiise. Kanaafuu bakka ergi kana yaaddee immoo yoon fuudhii sillachuu fuudhee hin deema yoo hamaan jechuun amma jarjaraan qaba. Maatii immoo akkanatti ilaallu. Maatii deemiiti ani immoo agasitti maatii bira nan naqaani. Qabsoowwanummaa maatii bira si geessu maali qoyati? Maal taatee qoy misoo? Lakki amma sitti mi barku amma la. Shereefu mana ta'a bakka takkatti. Inni ilaalu deemte miti reeti. Atacha deemiti ani immoo deemee maatii bira taammati dhuftutti. Kun kora koo qaba massiini indoom isaanii yaadaniiru ani isaan yaadeen jiraani. Ammasti intee jiraani. Silas yaadu koonaa bilbiltee turte. Ittiin sitti waan sitti mun qaba jedheeraani. Intini maatii bakka agasti deemiti. Dhaqii kottu deebi. Inni baramma maatumee maal gootaa harmee fabira dheedhamee za'a jechuun amma osoo kophaati osoo soojii jiraadhee hojjetee ni gaarii garuu immoo anis si bira jirtu takka dhuguma rabbitti ana akka kophaati achi maatii bira leeyamtu fadhu takka. Ishi amma dheengadda singireen dhaquu hin orge maatii bira ati ishi yoo ture tu maal jechuudha qoy. Rakkoon qabu qabu. Intoo war. Garagaru godhuu ta'a. Agasti immoo as taa'uun barbaadu kaan immoo singita faana taa'uun barbaadu. Maaliif singitare waliin galee qabsoo reefu kana si. Reefu sitti hin tureen. Dhiis kan keessaa ta'u dhiisiiti. Mama fifi. Adella. Mubarak itu. Tadi kan keessa koo ta'e qabbee kaadhis miti iddoon nu nagarree fi bichatti sun duratti waan kolfee kakabsoo singidan koo amma jaalalisi siigdu nagarree argeera kanaaf iyyuu bakka na jaalala qabdi nan beekani amma nan qabdu seenni kanaaf ani immoo mana warra kootitti hin galaan jedhee nan jaallatu jechuu koo miti kanaaf iyyuu bakka ammastini mana warra kootitti taa'ee seegani dhaqi mana warra keetti dhaquun ni taar qabsoo garuu ammoo achi yoo dhaqe amma hedduu takka tolfaa qabdee dhibeeti sabniitu aarasi qabanatti hidhu waan ulfu inni jiru qabu aarasi xiqqoo rakkoon qabu bakka nan danda'a hunda saayyuu maali inkaan isaan miti yaarrabsuu sin ta'e furguttaa sin ta'e iyyuu danda'e miti isaan immoo mucaa isaaniiti lafa nageessan tokko iyyuu qabanatu mana naariyan iyyuu lafa na kaan hin qabanii mucaa isaaniitti balleesseera ta'a yookiin karaa isaaniitiin xiqqoo balleessaadha karaa kootiin immoo sirriidha waan sirriin godhanii namni kataa balleessanii karaa mataa isaatiin waan sirriidhaani kanaaf iyyuu amma deemisi lafa nageessan hin qabanii baay'ee taaraniiru akka taaran nan beekaniin garuu immoo waan godhuun qabuun yeroo rakkina ammoo nan gatanii maatiidha waan ta'eef eenyuyyuu tanaan immoo yeroo rakkina namni nama hin gatuuni kanaaf amma mana rakki qormaatis hin taane faadis deemii as rakkiin rakkoon qabu rakkiiti si wal biraa ofee deemuun feene bara sillachuu akka wal bira jiraatan sigilee amma lakki hin ta'u anaaf singitan jechuuni mana tokkotti dhiistee deemta jechuuni abiddaaf cidii wal bira keessa deemta hin deemtu akka kana jechuudha. Reefuma akkasii yeroo si bira dhufte. Dirqama koo haasawuun qabu lafa lafuun qabu bara. Ammas ikkoo ammayyuu taanaanii ani singitanii bicha waa fuuti waa hundi isaayyuu hin deemte yoo ta'e wajjin deemnaaniin haa hin deemne wajjin naan jetta taanaan immoo agaatti deebitutti mana warra kooti nan ta'a. Hin dhaqin singituun qabsoo dhaqe singituun wajjuma teessan. Ani cirraasa. Waan isin barbaadu waan isin barbaadu. Agarraatti ilaal faadis. Agarraatti waan jiran jechaa turte isin jechaa ture mini. Intini kee fedhii keessi kabajaan tureni atis immoo fedhii konaa kabajuu dirqama qabdaani maaliif agarratti jechaan ture guyyaa tokko si hin beeku kanaaf iyyuu ammas walitti nu dhiistee deemtachuun isaa si ani yoomiyyuu ta'an akkan si naman hin beeku kan dura agammatti si taayira atsaatii jirtu saatiitiin jirre agama kan gubadhan beekaaniin kanaaf iyyuu ammoo ciraashtii sarraatanyaa ta'uun barbaada. Iddoo sarraatanyaa hundi si godhan jiru qabsoo sillachuu walitti taphannaaf. Annaaf soo sillachuu anukko ija keetiidhaan malee singitanii akkatti wal qixame tanaaf anaafati. Eenyu?
ija keetiidhaan malee ija keessin gitaniiti anaafsi wal qixamitiin isheen bicha akka sarraatnyaa wayitti nama bicha daa'ima mitiin sitti meeraan akka ijoolleedha seen asiis fiilla fiitiitti na asfaraaraatee akka dirqama sifaana fiilla fiitiitti kolfu qola gootee bariseen bakka yoon sitti dhufe waa hamaasee natumte waan ta'eef tumama sana jibbeen bakka ishee akka hojiin taphataa ture irratti hin jaalladhee mitiin kanaaf iyyuu amma ati deemiti sammuu nagaa sammuu keessin balabbatu ati deemi anis gara mana warra kootii dhangala'anii si akkana itti akkamitti dhiisee biraa deemu lakkoon qabu alaala amma kun uko anaaf si gidduutti dha ba'u bar amma si ani maatii koo naqee laggaafachuu deemaan jaan warra kootoo jira barqabsu keenoo ila deemutti singitan amma gaafa mana dhaqaa harmee faan dubbisa harmee yaadiin jira dhaqeen dubbisaa gaafa si naanyettu singitan hin ta'uun deemini jeen orge jechuun kophaa isii akka deemtuun fadhu akkasuma atillee akka kophaa deemtuun fadhu si jedhee rakkoon qabu nanaa suusisu wanta jiru nanaa suusisu yeroo rakkinaa nan dhiisanii bakka ishee amma rakkinni maalisi anaaf irraa si ofi moo ashee hayyuu waan barbaachisu waan si barbaachisu hunda naa si godha barii koos nan deebi'aa yeroo itti deebitu koo nan deebi'aa baratti nafa miti maatii biratti nafa miti garuu immoo amma maatii amma itti deebitutti maatii bira naquu qaba ishee amma akkasi sammuu biyya firii nan ta'ure maal hin ta'u maatii bira taa'uti yoo isin bakka takka keessanii gammachuu qaba siifis akka gammachuu immoo inni gammachuun allaata akka konfertii wanta konfertii na dhawwatu hin barbaadaati hin barbaaduun kanaaf iyyuu bakka nan deemaati gara maatii kootitti nan gala gara maatii waliin deemtu qabsu seeti maal nama furtu waan isin yoo dhageessu sitti meeraa bare faayidis sitti ammaaraaci filannoo sitti meeraa ni coontu sintuutu wanni sintu tokko jiru wanni sinsu gootu tokko jiru ani kanatti ilaalle amma nan doktoree intini jedhee itti siin galu kaan akkasii amma deemi sin dhowwin ilaalla amma saanaan deemiiti yeroo si deebitu immoo nan deebi'anis ammasitti immoo siin gitanitti si qabsoonii akka naan jettee akkas naan jettee immoo booda immoo ani tumamuun barbaadu laasitti meera miti booda immoo akkas naan jette no isi amma isi rakkoo sira qoy maal sin jettisin eega jechuun amma wanni ati bara wanni ati jettu naa galtee hooti gisee si bira nyerse si dorsiftisin wanta xiqqaa wanta guddaa si muun barbaachisu barii ana baadhi ol baaftee maal atti dimne qoyti gaafa si sororti natti dimtu lakka ambayeetiin galaa isaan ibidda keessa jiran yaante qabso anuko kana hunda akka ati yaaddu miti amma wani sitti mujura si jamari zimjo soni sinitti himne deemi dhaqee deemuun hin danda'a ture garuu immoo sinitti himee sabaqii damallee wanni nameef waan biraatiif wanni ani walii gala akkamtu ni singitan jeetti dhaamaa tureef waan biraatiif miti akka isin sikkaatu nin bi'a isin si loltu nin bi'a sigalee tan bira dabre immoo harki micooraa harka oowwaa waan ta'eef simuu dandeessita isa harka miidhamta kanaaf iyyuu lamman keenya maqaa baruur isaanis miidhamee isheenis immoo maqaatti baruur atis immoo booda akka kammaa kana calisanii namni dhiisu mitiini isinis madaammoo maqaan nama lama manatti gashatee maqaatti badaanii kanaaf iyyuu amma dhuftutti anis mana warra kootiin hangala atis immoo deemiiti singitanitti isin min ammas immoo booda dhattee immoo akka dubbiitti hin kaasne maaliif anaan dhuftee natti malee siitiin ishii isin jetteeni nan beeka kan sibiratti waan dubbattu kanaaf iyyuu anaan dhuftee anaan na ukkaamsiteeni anaan natti himteeni kanaaf iyyuu ammasii ana kan itti mutti maatii koo yaadee dhaqee hin deebi amma ni dhufuut ta'ee ergati baatee suu ta'ee nan ba'a akka ati baateeni jechuudha jirra wallahi kanaaf iyyuu alhamdulillah kanaaf iyyuu nan deemaa anis nan deemaati ergi deemte immoo waan godhuun qabu ijoollumaan ofarra dhaabbatee maal fagisiyaatti hojii manaa isaatiitti hin yaala innaa waan fedheefuu qabsanii hammeenyaaf yookaan mootu amma singitan hammeenyi si ofii yaadu si galee sichuu singitan si tuuti yaadu akkana yaaduti jechuudha yeroo si bira hin jirre si toorsisuu dandeessi garuu immoo wallaahi billa singitan iddoo kana yoo agartu garuu isin oolamu garuu qabso iddoo kana garuu isin oolamu asii yoom deemtama ayyoo kaaburuun deemaa yoo habsan deemu kanaaf iyyuu qaxxadhes faanaan ba'a yeroo mate baatuun ba'anii ammati yeroo jirtu xiqqoo si fi lafii xiqqoo maanan gootu na sodaatti siin sodaatti maalla sodaatti illimti sodaatti waan ta'eef si fi lafiitti waanan gootuuni garuu akka ati deemteen as manaanan ba'aati yookiin immoo wal faanuma baaneetu anis gara mana warra kootiin naqaati atis immoo hin deemtaa jechuudha karaa geessee chumarra gal si geesse amma si kora kana siin jechaan jiru na bodhume faadis miti rakkuma agasitti nan deema ammas mana warra kootiin galaan taa'uun barbaadu duu ergin duu booda si wajjin wal falmamooti maata nama bodhume ati bikkoo maata akkatti caallatee yaaddu ati jumlaa homaasin goota homaasin goota jechuun anatu kana immoo tu keessa kee fa'aniin ati bakkee ol dabar mana keessa naa toola kanaaf iyyuu amma nan deemani dhugaadha mana oolu
Doorsee si mana si doorsitu yeroo hangal natti himtu. Lubbuu koo dhabuu fi sitti mamoo qoy. Lubbuu koo dhabuu fi sitti ma. Jechuun sanii miti bar qabsoo namni akka itti namatti qabsoo amma dhugaa sitti haa eegalee footizim si dhageessu. Sitti immoo barbaadu maali oduu kan haliisa. Kabajaan sitti mana dhaga kabajaan. Yoo dhuguma haadha manaatti jedhaa dhage. Yoo dhuguma kanaan bultaate mana kanaan deemin. Santoo baatu moo hagaan deemuun mana kanaa deemnaan asitti sittiin deebi'uun. Sera kon qabu wali ilaallanii ani immoo reeffa kooti gaafa deebituu na taasiftaanii. Dubbino nama ashqaabatu akka ta'e waa tokko ashqaabataan jiru. Ashqaabatu jirta maal simiti kan reefu hojii nagaa hojii koluu ture reefu maal dubbatiin. Soba kana ayyee amma dhageessitti nasobee miti kas deemuu deemish amma dhageessitti maan nasobeera miti si sobeen jira miti deemish naam bulta taana yoo hin bulte deemte chichaak maqaan mana warra kooti nan deemaani ayyee yoo naan bulte manaan deemtu yoo hommoo abbaa na biraatiin ka bultu taate immoo hin deemtu. Rakkoon qabuuni. Sanichitti hin gahu afaan biraa.